Himannaan isiin zakkoo anarratti maqaa na balleessifte fuutee na bira dhufte waan hin taane eega badii tanaan dura maalitti dhufanii jettee jira. Oduu waan isiin na goote hunda ragaadha. Fidanii viidiyoo tan turatti guutuun eeggadha. Waan isiin na wajjin haasofte, ani haasofte kijibsan hunda. Kan Ashaas haa ta'u, Urjiis haa ta'u, akkuma fedhe haa ta'u, kanaan abdiis hin murachiisin. Waa lamaatu yaadii yallaa itti wadeeti. Yaadii yallaa kun itti wadeeti. Kana keessatti wanni duraan irraanfatee annis dhiisee isaan hin dhiisan hundi keessa na galchanii na barbaadaa jira. Zakkoon jechuun furmaata, rakkoon jechuun furmaata. Amma isa eegaan isa dhaqeen kana hunda wallaahi akkasuma bullaayan yeroo tan hunda hin jechuudha. Amma tan hanga zakkoon dhufu bichaa na obsa. Jawaal isin hin kennu, hin kennu. Hatta isin bitatte amma jawaal dandeettiin jawaal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya, akkuma beektan gaa jaalatinis nu miidha. Karaa kaaniinis akkuma jammarree rakkoon hedduun namticha jirti daawwattoota keenya. Akkuma beekamu jechuun jaalatti urjiidhaatti hedduu na miidhaa jirti. Eegani zakkoodhaan zakkoo dawwalee zakkoo yaamee zakkoo wal agarree booda akkuma gartan gaa YouTube isaa dagatee jedhee jedha. Hedduu eega zakkoodhaan wal argee jechuudha. Miidhama hedduu bas na sodaachisa. Maaliif isaan gurbaa kan bira deetee kan jiru urjiinis akkasitti bas na dhaadachaa, na jibbaa, na kijibaa jette jechuudha. Kijiba na kijibdi san hunda dhugaa miti, sobaa nama jettee viidiyoo waraabte jechuudha. San hunda jechuudha. San hunda keessa dabaree mandara wanni inni isin jalaa xiqqoo sodaadhee badeef ammallee malee furmaanni garuma keessa jedhee gara keessa dhufe daawwattoota. Gamaa gamanaa namni dhadhaataa jira. Maaltu isa bira si geessee jaalisi jedhanii. Hedduu jechuudha. Amma tarmee karaa hundaa kana kamiin bira dhufe. Amma eeguma isa koo wal harka hundi dhufu jira jechuudha. Na sodaachisaa jira. Ammas zakkoo irra dawwaleetiin zakkoon haa dhufu. Zakkoo irra dawwaleetiin jira, bakka inni ga'e gaafadhaa jechuudha. Zakkoon keessa dhufee yaani waan kana hunda fala isaatti dhaqee kana hunda waan na seensee jecha falli isa bira jira malee. Maaliif irra dawwaleetiin zakkoo isin zakkoo yaamee waan isiitti illee kana. Urjii jechuudha. Ani amma fala biraan irra. Humnaan akkatti hin fuudha. Garuu xiqqoo nu sodaachisuu jiranii ammaas mana obboleettii jirti. Bakka isin jirtu hunda argeetiin jira. Waa hunda fixeetiin jira. Isii bira dhaquudhaaf jechaadha. Bakka isin jirtu isii san dhaqee baasuudhaaf xiqqoo eegaan isa koo wal argee namni hedduun keessaan nu sodaachisee jira. Saniif jecha xiqqoo obsee ta'u jira jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya, hordofaa fi daawwattoota keenya, kunoo jawwaalli isiitillee naaf jira. Jawwaalli isiidha. Jawwaala isii hin kennu, hin kennu. Hatta isiin bitatte amma jawwaala dandeettiin jawwaala isiin bitatte harkaa fuudhee deema jechuudha. Jawwaala isiin bitatte yoo harkaa fuudhee ammallee jechuudha. Haga isiin ammallee jawwaala biraa bitattee wanni ittiin irra dawwalee wanni na jala kaaftu na jalaa dubbattu jechuudha. Boontii waan ta'eef. Diras na lappaasittee asiin na geessee. Ragaa guutuun moo viidiyoo tana taantu na eegadha. Ragaa isiin waan isiin na goote hunda ragaadha. Fidanii viidiyoo tana taantu guutuun na eegadha. Waan isiin na wajjin haasofte, ani haasofte kijibsan hunda. Kijiba san hunda isiniin galchaa lafa isin viidiyoo tana taantu jechuudha. Waan isiin natti haasoftee fi waan isin hunda ragaan as keessa jira. As keessa jira ragaan. Ragaa san hunda fuudhee isin galchaa, isin immoo afaan tura. Amma zakkoon dhufu jira, bakka inni ga'ee gaafadheetiin isinii. Ana afaan turaa jiru jechuudha. Zakkoo akkuma agartan zakkoo. Hello, Zakko. Yee, Salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Akkam, nagaa? Fayyaadha. Jirtaati? Jira wallah, alhamdulillah. Eessa geesse? Eessa geesse? Eessa geesse ooma? Dhufuu jirtaami? Nutti jire. Eessa geesse? Amma mana eegame. Mana bira geesse? Mana bira dhiyaate. Hayyee, gizee fi ol dhufte jala sitti fiiti. Hayyee. Gizee Israa'el bira olaadha. Eenyumaa jira mana keessa? Tokko hin jiru, walaa tokko hin jiru. Boqotee hin jiru. Ha? Hiriyoota keessaa ta'u wanti ollaa namni si bira jiru jira. Namni tokko na bira jiru tokko. Ana kun yaaddoo uumaa jira beektaa? Ififuu yaaddoo keessaan jiraate tokko kottu mee. Eegas si wal harkee yaaddoo addaa keessaan jiraatu kottu mee. Tamam, biyyee. Si bira dhiyaate. Furmaanni kayyuu si bira jira ammaa tana an furmaata dhabeetiin karaa abdii kutuu keessaan jira. Du'aan jira. Amma bar yaadaan bar akkaan ta'u dhabeetiin bar sirri dawwale madda tokkotti. Yalla. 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 Zakkoon jechuun furmaata amma isa eegaan isa dhaqeen kan hundi wallaahi akkasuma bullaa'an yeroo tan hunda jiru jechuudha. Ammaan tana hanga zakkoon dhufu bichaa na obsa. Waan inni na godheef eegaan isa seenee jechuun waan kana hunda ta'e rakkadhee tanaan na dhabamse. Akkamiin taa'amee itti yaadee miyyoo ta'an ta'ee dhiise jee dhiisuu dadhabe jechuudha. Maaliif namni nama jaalatu dhiisuu danda'u akkaan dhiisuu keessa waan hin jirreef kalaas firraa ammallee isumatti deebisee fulfara fara waliin fallee rakkoon seenatan hunda isa eegaan isatti godhadhee kana hunda wanni godhadhee na dhufte waan ta'eef amma tanaa jecha immoo urjii hin dhiisuu hin dhiisu. Dhufee ulaa bananii kan kan ture dhufee jira kan ture. Seen. Daawwattoota furtuu keenya dhufu jira hanga inni dhufu jira kan ture waa hunda waliin malee. Tokko. Oh. Seen. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Kan nagaa. Nagaa miti? Maal akkami? Nagaa miti? Nagaa ammoo Fayyaa? Seen jira fayyaa. Hayyee. Amma beektaa isin waa hedduun dhaabee jirti eega bas wal agarree booda nama hedduu nu sodaachisuu jirti. Keessanaan bira nu sodaachisuu jira. Bara nu gargaarsa kana eegumaan sitti daamee sitti dabalamee wanta jedhee namni adda addaa namni diinni gartee duraan na irraanfate hundi amma dhiibbaa narra godhaa jira. Waan kana garuu akka nama tokkootti gargaarsi gargaarsa qaba. Naan jette jaalalanii miidhamee akka nama irra dhaabbattuu barbaadee jette. Halli sii godhuu danda'u ibsi kanneen siif yaalaa jiraa mire kana keessatti wanni duraan na irraanfatee annis dhiisee isaan na dhiisan hundi keessa na galchanii na barbaadaa jira. Bara sobaan bi'aa nama namni hin beekne keessaa sodaachisuu jira. Hayyee maal siin jedhan waan agartee qabda waan haaree. Isaan zakkoodha walii walii ta'anii maaltu tokko bira maal keessee sababa isira maal ani isin itti ergu jiru moo maal yaa jeetis sodaachee basamatti duraan bara siif hunda godhuu olaanaa namni gadi bakka. Sababa kanaaf amma irraa hin ga'a amma isii dhiisuu irras dhiisuu dadhabee bee akkamiin ta'e. Ilmoo maqaan yaaduu dhaqee feeru. Maqaan yaaduu dhaqee feeru. Deebi'eetiin farraa sumaatu falli namaaf si gidduu jira yaa'anii sumaan mari'atee falli haga jiru dirqama maaliif jiraachuu dadhabeetii jiru. Taan sun isii wajjin. Ejiba isii dura jira sana beeksisa hunda ammaan kana gidee fi tan dura inumaa waan takka namni jiru maal kanaan jaalalumsaatu isaa maal taa'ee waan beeka kolbii namni jettee. Isiin sun tamita isiin biratti hojii fiduu maraa yeroo sun eenyu? Obboleettii ati Aashaa. Obboleessiiti? Isiin isa obboleettii eenyu isa jaartee jedhaa isa. Dubbiin bakka hin taane si dhiite. Dubbiin bakka hin taane dhiisee jirti. Maantiin gahaa. Ani garuu Barama bakka isii hunda bara sodaa waan harkee wal qopheeffadhee waa hunda ta'ee wajjin fuune jee qophaa'e. Sodaadhe bas eegan sodaachisee. Sodaa matu miti. Yaani kophaatti sodaadhe gaabisee san adda deemuun na bira kaatee. Akkaan sin jeeti. Waan nama bira taa'u bira hin taa'an. Sana akkasu. Waan nama bira taa'u bira hin ta'an. Dhimmi biraa kan isaan sirraa qaban jira. Dhimma anaa dhimma qaba haa jaalala dhimma jaalala sitiin qabu malee wanni bira malee waan namiiti malee dhimmi isaan irraa qabu tamara. Kun hiikanii akkata. Kanaa miti. Isaan isa bakka jedhanitti kana duuba nama maallaqa baasee isa kanaaf waan adda addaa isa keessaan argachuudhaaf isarra dhiibbaa godhu jiru jira malee isaa miti. Ana keessa si keessa. Maal jechuudha? Wanni fedhe waa jira. Yaani namaa jeetiin namaa bitamee isiirra miidhaa geessa. San turani garuu dhaamsi isaanis kayaa jiran kana keessaa waan isillee waywaachaa jirti. Intalli sun ammaan ni beeku naas hin beekne. Akka nama tokkotti wallaahi irra ni argan agarte. Ni beekte Ayyaas. Kuni gargaarsi namummaan an ibsii kanneen sii godhaa jiru yoo kana ilaalcha biraa keessa isii galchisiisee maallaqa baasaniiti maallaqaan isa dhiibaa jiranii. Jaalaltii ajjeetiin ani maallaqa baasee si dhiibama boo wajji ragaa jiraamsa. Maallaqaan baasee siin dhiibu san. Ragaa kana baasee dhiibaa nama agarsiisan yoo. Maallaqaan baasee siin dhiibu san maallaqa san baasee si fuusee hiikka akka taa'u. Hiikka ajaa'ibaa akka taa'u. Hiikka ajaa'ibaa akka taa'u. Isiin dhaadannaan isii namni duuba jiru san namni inni wayi waacha jirti jedha. Wayi si galee sana isin maal jechuu jirti beektaa? Yaa obboleettii tiyya gaafaan silaa si dhiyaadhee si gorsee waa hunda keessa bal'isee si himeewu na dheessiteeti nama adda addaatiin waa nama godhuu fi hunda dalaguu turte anti faanatti fidini jettee. Obboleettii. Akka nama tokkotti himannaa uumu. Eeyoon ammoo waa galuuf taate. Garuu as keessa dhimmi isaan irraa qabu dhimmi irraa qabu hin jiru. Ati waliin nu dhaqe maali? Jaalala siin miidhu jirtu akka nama tokkotti. Obboleessi hojii dhalatanuu waan itti qabdu surraa fuudheetuma fuudhee waan danda'u si bira dhaabbatee humna isaatiinis haa ta'u afaan isaatiinis namni wal dura akkuma wal dura lafa bulee waa beekamne naa dhaabbatu nuuf si meettaan namni fuudhee mana siif hin jiru. Itti laffaatee si bira dhaabbatee waa hunda'u si gargaaree si fuusi. Kanaan seeni himannaan isiin zakkoo anarratti maqaa na balleessifte fuutee na bira dhufte waan hin taane eega badii tanaan dura maalatti dhufin jettee jira. Odoo badii kanatti hin seenin, odoo inni kunis si tumuus jawaara sirraa fuudhus odoo itti hin seenin, akkumaan si gorsa sanitti akka obbolummaatti maaliif naa fudhattee naan taa'in? Waan na nyaadhu waan na nyaadhu nyaata dhabdee mana keessa hin jiru. Waan na nyaadhu nyaata waan na dhugu dhugda an beelofni beelofta mana keessa beelofteetii miti hiika jaalalaaf maaliif mana keessa hin taa'in beekta. Mana namaa namni dhugisee dhufe namni manatti dhufu nama dhufa. Mana kana akkuma isiinis waan biraa fiduu dandeessi. Anammoo mana kanarraa amantii hin qabu. Maaliif hin qabne isiin namni hidhatteetti namatti himattee gowwaan namaa adeemsuma san hin deemin si miidhuu ni danda'a. Si ajjeesuu ni danda'a. Akka lubbuun ba'uu geessi. Garuu an afaan warratti dhaabbatatti jecha kana si deebisee gorsaas haa ta'u si kannee deebi'aa jeetiin dhufe. Waan takka itti seenuu nama dhibu. Keessaa ba'uu nama dhibu. Dhageessee amma atis kophaa kee waan taateef sitti ulfaatuunis ni mala. Garuu yaadni jaalalaa ulfina waan qabu qabu. Dhageessee ani waan itti qabduuni si bira dhaabbadhee si fuusisa. Nama nama bira dhaabbatee nama. Sanyii miti bar nama si hayyamee fuutaa miti. Nama si wajjin nagaa jiru fuutaa miti. Nama si gaafa sitti heerumu jee walii gallee waa hunda fixannee gaafa ati qophooytee dhufte si garagalu akka hin beekne sanaa. Dhageessa waan takkaan siima asirratti. Yaada kiyya ka xumuraatiin siima. Kadhaadhaan yoo dadhabde, kadhaan yoo dadhabde, humnaan seentee humnaanis yoo dadhabde, fala anaa sii fida. Fala anaa sii fida. Waan halli furmaata sii ta'uu danda'u jechuudha. Anaa sii fida. Garuu sammuu keetii fi adeemsa keetii fi ilaalcha duraan gartee ittiin miidhamaa turte san odoo hin ta'in ilaalcha bilchaataa akka nama si dura lafa bulee tokkotti anaa sii laatu sodaan qabaatiin. Kan Ashaas haa ta'u Urjiis haa ta'u akkuma fedhe haa ta'u kanaan abdiis hin murachiisin. Waa lamaatu yaadii yallaa itti wadeemsa. Yaadii yallaa kun itti wadeemsa. Tokko gaafa dura walitti haasa'u kan amma ragaan si gaafadha. Ragaa ni qaba. Namni kun gisee wajjin haasa'u. Ragaa guutuu lafa qaba. Miseenjeraas haa ta'u waasaappii. Amma bara firaa ragaa sana ol baaseetiin saniin booda miidhama yaadee. Qopheessine amma ammaa kana. Deebisaan afaan irraa beeka. Lafa jirtii miti ragaa lafa jira.